isaan kanaadha fagootti ilaalanii waan dhufaa jiru kana keekkachiisanii ilaa yaa Waaqayyo sitti ilaannanummoo ilaa ho'u yaa Waaqayyo jilba isaaniittiin fuula kee duraa jilbeenfatan luka isaaniittiin dhaabatanii isa dhufaa jiru argan ija fagootti argee adda baasee ilaalu gurra sagalee kee dhaga'ee sagalee dhufuu himuu danda'u harka hin dadhabne gaafa hundumaa gara keetti bal'ifamu ilaa isaan kanaaf kenni yaabbaa. Ilaa hoolota tutamsaa yaa jira. Ilaa iddoo walga'ii isaaniitu jalaa diigame dunkaana isaaniitu buqqa'aa jira. Ilaa bineensichatu gidduu galaa jira, wareersaa jira. Ilaa yaa Waaqayyo isaan kana sitti ilaannaa nu harkaa fuudhikaa. Hookaa warra waamte kana. Hookaa warra dhaabde kana. Hookaa yaa gooftaa ija isaanii baniifi. Hoo yaa Waaqayyo jilba isaanii jabeessi. Hoo yaa Waaqayyo ija isaaniitti ilaalan ija qaramee bakkeetti fagootti argee ilaalu isaaniif kenne. Ilaa yaa Waaqayyo wanti barootaa isaanii dadhabsiisin haalli jireenyaa qaala'insi jireenyaa ulfaatiin barichaa isaanii dadhabsiisin. Ilaa yaa gooftaa bifa garaa garaatiin gaarii fakkaatee dhufee jireenya isaanii miidhiin. Sossobee gowwoomsee bakkeetti baasee isaanii ajjeesiin. Abbaa oolaa kunoo sitti ilaanna jilba isaanii jabeessi. Jilba isaanii jabeessi. Hiika arraba isaanii hamaadhaan hamaadha jechuu haa danda'ani. Isa gaarii duukaa bu'uu haa danda'ani. Yaa Waaqayyo gooftaa gargaari ati. Kunoo sitti ilaanne nummoo sitti ilaanne abbaa koo. Ilaa sitti ilaanne hoolota gidduu jiru hoolonni isaan ilaalu hoolonni isaaniin ba'anii galu. Ilaa yaa Waaqayyo ilaa akeekkachiisuu akka danda'ani. Hoolaa fakkaatee isa gidduu galu yeeyyii adda baasu akka danda'ani. Waanuma gaarii fakkaatee isa sossobee gowwomsee kolfisiisaa karaarraa kaachisu akka beekani. Ilaa kun hoomaan jedhuudhaani jireenya isaanii isa dadhabsiisu loluu akka danda'ani. Hoomaan jedhuun namoota baay'ee balleessaa jira. Yaa Waaqayyo jawwabtu qalbii isaaniif kenni. Hamaan hamaadha jallaan jallaadha jechuu akka danda'an yaa Waaqayyo dhuga baatu dhugaa ta'anii akka dhaabatan gargaari. Hoo'u yaa gooftaa nu harkaa fuudhi. Hoo'u yaa Waaqayyo. Hoo'u yaa Waaqayyo. Isaaniin danda'an qofaa isaanii yooti wajjin taate malee hin danda'an humna fooniitiin yaa gooftaa hubannaa fuudhaa yoo keessa geesse malee. Waaqayyo gara biyya lafaatti kan harkisu baay'eedha. Gaarii fakkaatee dhufee kan itti fuufee yaa gooftaa karaarraa kaachisu baay'eedha. Ilaa yaa gooftaa waan hin beekamne dhufee qomoo fakkaatee sanyii fakkaatee obboleessa fakkaatee laga fakkaatee eenyumaa fakkaatee dhufee karaarraa kan kaachisu ilma badiisaa intala badiisaa kan godhutu baay'eedha. Maqaan makee Yesuus Kiristoosin irraa kaas. Ilaali yaa Waaqayyo kunositti ilaanne nuti. Ilaali kunositti ilaanne nuti. Hoo'u nu harkaa fuudhi. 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 Jilba jabaatanii. Jilba jabaatanii. Arraba qulqullaa'anii. Arraba qulqullaa'anii. Jechi isaanii haa fayyisu. Jechi isaanii haa jabeessu. Jechi isaanii haa haareessu. Jechi isaanii haa gooftaa haa ijaaru. Ilaa gooftaa gurra isaanii banii dhugaa maal akka ta'e adda baasan hubachuu akka danda'an gargaari. Ilaa sitti ilaanne yaa gooftaa wanti dhagaamu baay'eedha. Hoduun dhagaamu baay'eedha. Qilleensa kanarra waan baay'eetu odeeffama. Wanta baay'ee dubbatama addaa baafatanii isa dhugaa ta'e qabatanii saba keetti na jabeessanii hoo'u nu harkaa fuudhi. Ija isaanii yaa gooftaa qulqulleessi. Ija waan gaarii arguu danda'u isaaniif godhi.
ija yawa kayo garagar tumman ilalut na inija sakan keti isa kulkulinan ilalu ija sakufe khasi arge khasu dandau ija jilbalawe arge javesu dandau ija yawa kayo sakarara khade gara karati nebisu dandau ila ho unwar kafudi ho unwar kafudi ho sitan kenyan ila ho u ho u ya gofta ho u wa kayo afura hubata isini faakennu ija addaba seelalu dandau faagotti arge isa holu tattachi askaata jiru addaba se argeu bachi su kan dandau ija gaaruma nargu waqayyo isini faakennu gurrasa dugate dubbi waqayyo waqarra dagaye sabatti dubbatu waqayyo isini faakennu harka qaqqabe isa kufe kaasu dandau waqayyo isini faakennu milla kaate biraga udandau waqayyo sinifa kennu garama holo takana walitti qabe dandae bushu dandau waqayyo sinifa kennu irra hafa jiraadda isa baasinitti te irra hafa isa karama nasinitti ferra hafa isa kara frasinitti ferra hafa isa kara enyumasinitti ferra hafa irra hafa waqayofta inni sina gargaru amen hallelujah amen amma luboni warri amma jirru ebba kana fudanneerra me harka kella manul kasa fudanneerreda nuuf tayeras jeda amma isin immo isaan kana duukaachi galagaltu wangeela wonnes ke jirtan farfattoonni soolon me harka kessan ol kasa waaqayyo duratti farfattooti wangeela wooti isin immo saanitti galagaltu isin immo gara saanitti sittuyo isin rakkisatallee hiriiraarraa loleena hiriiraa ebba kana fudha wangeelaawwanni isin immoo harka kellamaan ol fudha ebba kana fudha silas kana leenjisaa jira lubita ganyeen ammanni immoo isin eebbisa isin immoo harka keessan itti diriirsaa warri kun immoo hin qabanna hundi keenya kana booda waan qabannu waaqayyo immoo nuu kadhatama hojiin sii qajeela mul'ati sii qajeela abjuun sii qajeela sumatumarraa mi'eessa. Luba tagenyeni mo sinin episa sinikadat inkadanna waqayoni kufati biya kana kisa qoda waanqamnuuf waqayon jalqaba araran kadatta ya waqayyo samni kun kufera bi kun kufera waldan kuftetti hojjetoti ke kufnera sababa kanaaf dhaicha guddaatu lafa kana irra jira dhaicha dinagdee dhaicha siyaasaa dhaicha hawaasummaa wal qooduu wal irratti ka'uu gargar ba'uu gargar cabuu wal hammeessuu wal tuffachuu wal dhaga'uu diduu biyya kanaa kana keessatti ani qoodan qaba warri fuula kee dura dhaabatan qooda qabu abbootiin keenya qooda qabu nu maari nu hiiki harra guyyaa hiikamaati jennee walii kudhufne dursa nu hiiki nutu dogoggore garbichi keena himiyaan waa'ee abboota isaa gaafa yaadachiisuuf irra gattaa'ee natu dogoggore abboota kootu dogoggore daani'eel biyya ormaa keessatti natu dogoggore abboota kootu dogoggore ermiyaas faanutu dogoggore abboota keenyatu dogoggore jedhanii gaafa isaan si kadhatan saba kee hin dhageessa gaafa isaan deebi'an saba kee hin simatta hin deebinaa nu simadhu waliinnaa nu hiiki wal tuffachuu jalaa baanaa nun tuffatin iddoo aarsaa keetti nun tuffatin tajaajila keenyan tuffatin lallaba keenya barsiisa keenya hin tuffatin ergaa raajii nuyi dubbannu hin tuffatin mul'ata nuyi agarru hin tuffatin sirkaa waan fuune nurkatti yaa waaqayyo hin tuffatamin sabichi nu haa dhaga'u
sabichi karakeenya si adagau nuhiki walinna nudagai wallageenya tuffi jala nubasi tuffi jala walbavna qodu jala walbavna walratka u jala walbavna gargar cabu jala walbavna erga waliti bishanaku jala walbavna nurra kasi afura nurrabu fate nurra kasi afura ga elrabu fate nurra kasi afura mati kenya rabu fate nurra kasi afura oladema kenya rabu fate nurra kasi afura sabakenya rabu fate nurra kasi afura geggesi to tarabu fate nurra kasi walurra kavna nurra kasi biya kanarra kavna sabakanarra kavna geggesi to tabiyarra kavna ministero tarra kavna warrabiya bulcha warrakutabiya bulcha nirra kavna nurra kasi dabasiya sarra kavna nurra kasi amen nurra kasi meyamma yorka kesen olqaba geggesiton nurra kasi yeda nuhi keda walin nerra yeda waltu fachu jala wal baf nerra yeda erga wali kabaj nayda tajajila wali kabaj nayda warra rajota vrajumma kabaj nayda warra ergamani ergamumma kabaj nayda warra lubota lubumma kabaj nayda warra farfatani farfanna kabaj nayda warra wangela wota wangela kabaj nayda walda kristiana kabaj nayda waham ichakeenya kabaj nayda abbota keenya kabaj nayda siyato kwas galagala abbota biya kana kesajran warranu itu fanne bira dabar warranu karagara gara gaddisisne abbota nudura dabatan kana ifamanu goda jenneti isanin ifama gafachudan warra kanis iddobumne walda kesa dufne kamna akkat guddanne akkat dabarre dufne kamna difamanu goda nuhika jenna isinimmo difama gone rahigne rajada difama gone rahigne rajada nabbonni abbota ragenyerra abbota rai kamar gannerra rajota kenya kabajna lubota kenya kabajna wajjatota wangela kenya kabajna amantota kenya kabajna walda kenya kabajna barsiza walda kenya kabajna duganut kenna me kabajna harrajal qabinu hik erganut ergad sagalenut ergad mullatanut ergad hinanna lafati daqajet erga ken tuffannu mullata ken tuffannu dubbi ken tuffannu ergachu ken tuffannu sidagegna yoti ekkama jetten ekkamna yoti adaba jetten adamna yoti hika jettenina yoti fura jetten furra yoti yammayu fula kodra dabadati sabakana hadebiu qalbi didira chiza jette qalbi didira chimna sabaz sodannu naman sodannu biyala fan sodannu sinsi sodanna nuhik wali nerra nuhik tajajil tota kana hik geggesi tota kana hik warra erga batan kana hik warra tajajilan kana hik abboti hik gaila kenya hik tajajil tota kenya hik walda kenya hik saba kenya hik biya kenya hik arrajal qabebi yakana ratihi kamnita era jada hi kamalabsine reda walik ne reda sabakenya hi gne reda gurgudda kenya hi gne reda namonni tari utuma lubi kada chairiti debeni kadatu e namonni asbatan tujirtu isinin itinannu ne kadan biya simbuvne obot launin finfinne kana bakkabu ani kuno jiru nami waqayyo
ulchi sama gala fin finera kanu jeten gara kan uftu asdarba dirret iyara bakkabu e police ken engineer talilan acci askottu bakkabuvne makane yusmineri bakkabu a lubi doctor abdina acci askotta moa televisioni bakkabu a nimona anfacci askotta acci askotta acci askotta e acci askotta acci askotta dogur gudda mit motumar kan jirtan kun acchuman daldaloni nu giddu jirtan kun warraka bodarajefa dabalanfa bosfounfa bosfaula manun keseni acci askotta gara funatura kanatti warribi yakana keetti ojjechuf jettan ekattu jedd dabdan daldaloti hoji unfa ojjettan doctor dawit fasge seni tote acci askotta waqayyotu mun alafa kan rajira isan duka irgaman ashabira cholba rajie shitlana cholba asiratti pastor yasun naqatokko raji wande na cholba asiratti naqatokko lba achman isan kun biya bakkabu ani jiru laluba ila san kun harra biya kanaf fayina waamna amen lubata kenyetan debi samaskat achayu itti debina higner gurguddota kenya higner chubbusani yawaqay dogogora sanif wanti dufe hojrate higner idojrani tamana mudadaban yote arra higner amana mota gone fulake duradamner e ba fulake duradamner nuhi ki warabiya bulchan nuhi ki warada abata bulchan nuhi ki manabarum samachama kulkullu warage gesan nuhi ki warra media ge gesan isankana ankamne warra media ge gesan inna media biya kana aikamu media biya kana sobandubatin media biya kana ololandubatin walittina mana qundubatin sabawal ratti kasundubatin gartuwal ratti jarundubatin hinerra kana mohinina hinerra kana mohinina wanjalla hinerra wanama hinerra olola wal ratdubachu hinerra wal chamsu hinerra wal ballesu hinerra wal dabarsu hinerra wal gotomsu hinerra wal anjesu hinerra wal dabasu hinerra ergarra jota kenya hinidamin hinidamin pastorote adanajran pastorote biyakana bakkabu anijru hinerra pastorote biyakana duga halallaban duga dubatan duga halafsan hikama halafsan sagale waqayyo halafsan yo ifaddu jere haifatan yo gorsi jere agorsan yo arara kadaddu jere arara kadatan bakkabune hinerra rajote haifatan yo ifaddu jere haifatan yo hiki jere haikan yo chapsi jere achapsan yo bukkisi jere abukkisan rajota kenya hinerra durabune hinerra bakkabune hinerra warra daldalani hinerra daldattoota sabakana buabuzani hinerra warri ashaatra hojjetan aidaman warri waaqayyo malaammaltummaa hojjetan aidaman warri hanna aidaman warri dugaaf qajeelummaatti daldalani mo chapsaniya baan chapsaniya darban lafakana hadaalan daldala lafakana hadaalan system idal dalala fakana haka jeltan hallelujah system idal dalala fakana haka jelu system in abatala fakana haka jelu system in manamarum samachafa kulkullu lafakana haka jelu harrajal kabe manamarum samachafa kulkullu kesatti dogo gorin ojjetamin barsisi zobain barsifamin tura umman inge gefamin gaddi sita uninge gefamin hinerra turauma hinerra gaddi sinerra iravdiri wal fudu hinerra dubarti wal fudu hinerra gaddi sita u hinerra abo waqayonu laten abo waldan kristiana nu tlaten walda bakabune hinerra turauma naidamu jallinni aidamu anumman of tulumman lafakan arra aidamu
wallagawun jaalalli waleebbisuun waltumsuun walkaasuun walaanjessuun waljejuun horii walii kennuun humna walii ta'uun saba kana irratti haa hiikamu, gurguddoota irratti haa hiikamu, xixinnayyoo irratti hoolota deemoota irratti haa hiikamu. Kana waan gootuuf ulfaadhu, waan nu dhageesseef ulfaadhu, waan deebii nuu taatuuf ulfaadhu, ergaa keef yeroo keef ulfaadhu, ati yeroo keetti waan gaarii gootaa ulfaadhu. Maqaan kee olola jedhu maqaa Iyyesuus Kiristoos gooftaatiin, ameen. Amen. Amma biyya kana irratti ibsaa qabsiifne immoo hamma dandeenya wal harkaa fuune kadhanna. Biyya kana irratti dukkana kaafna. Hallelujah. Eeyyee achi isin dabarsina. Eeyyee. Eeyyee. Waagoon ammas addana Waaqayyootu jira. Hallelujah. Amma isin kadhanna. Dukkanuma biyya kana marsee garatti adeemnu wal dhaalle. Biyya ijoollummaa keenyaan keeyatti dafqinee dhaquu dadhabne, biyya dafqi ijoollummaa keenyaa jiru ga'uu dadhabne, walii ga'uu dadhabne, utuu karaa kanaan banuu dandeenyu karaan nurkatti cuccufame, har'aa ka'ee karaan hundumtuu akka nuu banamu, saba keenya baadiyaa jiru, buqqa'aa jiru, addana keenya mimmaan keenya facaafnaaf haa yaadatamani, haa yaadatamani. Baadiyaa kana keessaa inuma deddeemne yeroo kana isin argina rakkina kee aranami. Guraaraa bilbilaan ture yoo darbe horroo keen ture baadiyaa. Oneen arge lafan turu dhaqaa ture. Hin dabarsina rakkina hin qabu. Baannee walitti dabarsina ibsaa kana yoo lankaa keessa. Garuu harki nama hundumtuu hin qaba. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Namooti isiniifuu qaba. Hojii keessaniif ifuu qaba. Waan isin hojjettan. Namoonni hojii dhuunfaa nu gidduudhaa hojjettan jirtu. Isiniif isinuma kadhanna. Amma warra akka maammushee faa kunoo, piroofeesariin faa kunoo, achi duuleen faa kunoo. Isinis ibsaa kana qabattanii gara fuulduraatti adeemtu yoo isin ilaalu. Achi as baatu ibsicha qabsiifachaa gara kanatti. Joyin goona. Hallelujah. Isa kanarratti immoo ibsaa kana baannee. Inuma kakkadhan daqiiqaa sadii lama lamallee haa ta'u namooti waaqayyo nu gidduu jiru waaqayyo bara kana nuu fide nuu kaase ittiin hojii isaa hojjechaa jiru namoonni waaqayyo gurguddoonni isin dhagaa waaqayyo hin amantuu kana mee jedhaa na dhagaa waaqayyoodha si dhagayee beekaa si dhagaa jira amma si dhagaa waaqayyo ibsaa kana baatanii raajii wandimmuun gara koo kana dhufanii waaqayyoon biyya kanaaf kadhatu raajii wandii achi as kottaa. Baga gammaddanii, baga nagaan dhuftanii, baga akaakayyuu argitanii, ibsaa kana baattanii waaqayyoon kadhattu. Haa ifuenna isaanii ijjiin kadhanna. Abboota darban dhagaa kan turte. Karaa darbaa dhabanii yinaan galaana kan kutte. Dheebonne jennaan dhagaan bishaan keessa taa'a malee bishaan dhagaa keessan taa'u dhagaa keessaa bishaan kan baaste. Jiraa miti iddoowwan kan si dhagahu. Maariyaamiin Maartaan Alaazaar akka jedhanii fira waamanii lammii waamanii jinaan jiraa didee gaafa ati guyyaa afur booddee dhufte yaa Alaazaar jennaan abeessiin jedhe. Si jalaa maaltu nageenye nuti sirkaa garagale malee nuti tuffate malee nuti iddoo si dhoowwate malee nuti baraan keessa si buusee ofii lafatti kufe malee duumessa ulfinaa surraa simboo qabeessaan Itoophiyaa geggeessuu nama lakeeti mimmaan keenya dura keetti dhangalaasna ilmoota abbaa owwaaluu dadhabe. Abbaa ilmoosaa owwaallachuu dadhabe hin salphanne dura keetti hin xinnaanne mimmaan kanan kabajja
belobne bo ajru shala badalabo mara dabne mara sigawa chanjru nu dagese nesi amanna atabba bota kenya duwa mitan nu fisabba kenya da alota kada tufatte barake garan kutattu alota kana ciga te garan kutattu altoko gadinu jedi kuno gadi jenne fulaket kuno la fadobne fulaket kuno addalla fadobne fulaket sitti dolata dan kuno addalla fadobne biye kenya biya jirra dalota biya jirra eyi gara kotti kanje de sibitire je cheyya babra fanke je kesa chabala pe kenya sitti manna madagara kenya sitti manna iyya gara kenya iyya jira lubbu kenya di iyya jira roket ebimma kenya dengala sa jira roket nutti bayyete dukkanni dukkane kezati jolle godenne dukkane getti guddisne disne de majira abboti salpatani gurguddota tinnatani iyya jira dache kenya tu diga kufe enciige saretu fonna ma kufe waqayyo ndadabne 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 kuno nutulvate atakajette mitire worri banke sasitulvate gara kokotta kanjede sibitire addalle badobne kuno abbotin iyine duraket aadat ilmo wajimbade ilmo tu garada tidue aadat wajindue iyine garaket dukkande kunurakao dukkande kunurakao biyetti ladenne wallalle dukkainurakao ethiopia fi faqabsiibnerra oromia ti faqabsiibnerra ifsine kuno tulujitolbane ifsine kuno badiyashibune ifsine kuno karagurguddarati ifsine jarsaf jartirati ifsine mototorati ifsine dalotarat ila danda sadididi gantolo porro pocholo bassati balaboya ifsine walda kristianarati ifsine busarati ifsine walta jimototarati ifsine karati yararati ifsine dandi makinarati ifsine kadandi galanarati ifsine dandi baburarati ifsine lavagabarati ifsine ra min man kun fulaget argati argatu laboratorin igajira laboratorin finchani jira laboratorin igasidu min manisidu waibrajira min man kergera baraket simma man dabrette sedubatte tiwa guddada raka se nagal fakenya fato ifti lafakenya fato ifti moto ta fato ifti dergago ta fato ifti aduti fato ifta boti fato biyo lafakenya ignra dabatu inu qufega gofta hagaw igna beliyoliye kun mobayetera bakkabune yina tudigichine yino fi yine rararato nu tararami lafat tararami biya tararami walda tararami abboti tararami kanabode ifankaner badda ka ibsicha namar kanin qamnesa sibukke rayi taddo fudi qabsisi ittumalat hallelujah amen rajiya shitlan
wali gala jolle lafa kana jiran armolin jiru saba kana waqayyo tasiqani lanna yero kana ma atkechket kana ftan waraka dulefa hoji ojjetan biya kana keyatti waraka namoti ma mushimfa ujinke san ujjechu vetani lola qabdenas ba ibsa kana imike san dukana ke abu atyasika waraka dulefa mere professorin olbaniro ya na atchesko tama mushimfas rajina chuman walitti qabani kadanne mamitu atisnaka tokotu asittinu biratte debalamte garida focus uri focusis abatisuni atchesyo luftan garida daban fa focusin bakabutan yorejirtan focus ministrin altoko ubanna dan waqiyo nakagalate fannu fi kadannum barbada erobaye saboridu wabdi patadatu isarrahiran fanna harra waqiyo baye nu gargarera ojjeta wangila tashobe nu kase nu erge potentiali gudda qaba tu gargarre namamma kana walitti qabu dandau waqiyo nu killera thank you waqiyo si aibisutin jeda altoko dabala ammazi toko dabala fi mali fi waye sasi on karannate ingalate fanna yote carrase majirutin gargaram yote waan baye ranfanne dabara lubike nya gaddisan erga dinqi nu diese ala sadan toko rata jajila meran finansiti ginchiti harra sadafada na erga bareda waqay karasa nu fidi garunum to erga namarkati ge darra ofilal tanibetu macarrasha se jala larat dubbi ke sagale visatiu tukasha nafarat kanar ka gedere numa agal gawo to walta jira dabatan ratidi ba gudda umnanu kesuma waragal gawo ta nungenye jechu ko mitergi ci baye nu gaera garu to waye jala la dubbatu dubbi go dirra bu utra chat fajiru wanto ko kesa ko dufa ega erga dan jet kasbatin sinitta sai mandarba malifa kata simbeku ani lebarin kae garu nanka kabaje de matunka kabadun karanna ti cufami diba umman gati da makafalci sa dukkan ni kuni amma ubanna da ratin karannu tanani wani tifufuda wa etifufuda malifa kata softena linjerina utuner ga kana tun na gainu to waye dukkan biye kana tun na gainan karara tirga kana lappe ko ke sadu fature ga wanu bandu ma irga je chunnatin to lum male bara motichi salomoni bulchu dubarti na malamatu dukkan ke samu chawal jalajese waru ma bane ke sajirantu wal jalajese warra alamiti du abaye kan fidajiru alamiti manakees sababi rakki daga nan ni guddan nu mabiro yo dugati debine kadanne waqayyo nu gargara yo garu gara ke nge dolama tirre inne rata ganama gafala fi bariu bariun sano lusila gafala fi bariu dubarte addegge to kokke galgala kan sira chief de jeste bari tu kate sajira rangan go ganjettu utu waqayyo gumma salomoni inkennine bitibiti cigana tifu fature ennimmo ogumma dafu bannati ngaragara basu qaba wanda teefi macarrasha ratti sen raciifte jeeste duwa ma sefudatte sen jirana fanin qamne tin dubbata tun qamne garuga jelumma hawwitu yaddu yada gudda qabdu mucicha jirat malendu inkan jette mucama setin galte firdina kasi ogumma nakasi jabinna kasi waqayyo motata warabiye geggesani finfidu yote gana wante chitifufa waldake sari ba umma da mucha sani ayana sani fayya sani warraje setu warar kajiru warka jesu tifi gaira lolli guddan waldama ke sajira medu gaadu matiyo waqa ocharra kana nu genere te tu gara ke nyettin achittin rin asittin rin daqiqa tokko ugaadu mana kadan utugar tokko tin login jalalli ke hatu jenne kadan Kristos fando rata e jala likia tau jere. Hinga babba tagafas.
Innech marabbarusi inni ba ummadan of jalad abeka namafule chura fi jabummadan wa meka batabatusi iddo qabata alas ogumma kenna waqayyo kessa simo banna fi da waqayyo dukkanni gola kenya kessa aifu amen anjal qabasala tan kala chubarbada dukkanni wal da kristana kessa jiru aifu amen maqa gofta yesusin kristos ifa wal dan kristana kristos ratid abatte Kristos ini nu gedut ini ibu bede bede nu gedut tola kau. Wal dota jiran kana hunduma. Wal dota ngafota stan nios kan nabatan. Maka Kristos Yesus ingaru kan lalaman. Kristos ing kanipsan. Kajella da fera garasa anitin. Ayana bolesa sana boleti sani kana jesan. Kan sani da bani kan namavura chudaf. Ija jabumman kan arifatan kan dubbatan. Kajello ing kamni. Harra garan sani gara ketta debiu. Amen. Harra garan unde kenya gara ketta debiu. Amen. Al tokko tokko mana waqayyo kese rotinno turtani singar gara. Hirotinno tinno turre kesetti. Wantinno kadanne kuma sana waqawnu dogaa ture. Brother gis kadannira. Bara wayani waggadi demi torbas kadannira. Waqayyo dafenu dogaa ture. Mal tu jira gara mumma duman waqayyon jalala safumna sabar badu tu jira male garasde gira gara ndede gira kada chunin jiru karannan kada tuma waqayyo feda sara watu amen akatin kada natana waqayyo firdi to kombayin qajelch amen ogumma dan worra wanta le jaladu kan qajelch worra mucan jaladu worra nemi jaladu worra yanni jaladu Firdik ajela tain. Warro jetan waka yatubi yaratimo sisa. Waka Solomon waka Kenya nufatau. Waka Israel waka bi Ethiopia kana hatau. Waka Oromiada hatau. Waka walda Christiana hatau. Gola Kenya kesa dukani maka Yesus ina ifatam. Nukidura ifatam. Karaka mingalejira yote harrake habau. Duan nukiduti duwejiru jirenya tadebiu. Maka gofta Yesus Kristosin. Barum sisani, tajajil lisani, daldal lisani, bulchi sisani, mullati sani, wallan sogara garake sakanjiru, yirammati jalkabe bilisaban. Malati waka didamiti ati. Malati waka gurrakabdura waka degesura waka ojjetturati. Malati waka rarrike bayerati. Malgoni wangele na lamne tribe kanum nerra salpan nerra alota kana olchu dadam nerra iddo kana tike nya gaajiru nu galu di dera male nyu wamnere esranare nu waqa brasim benu sumadu wabenna Malio cubun sabake nyabaye tike gese tota ke nyabaye tete na mata kula makesa in kabdu iyo bije chenan ni san jennet irmiasi bije chenan ni san jennet muse bije chenan ni san jennet mal gofta barrera nu jennera sebab itu kanar uje nera badi saj kanar mal of gone regofta atowa kadidamiti atowa kabal miti gana of undrati bulakere to bocharu in kamnu mal argannanu kanan mal tu ta gofta ega wante ko sikaradda sabakan hawji ne gacharanu latte ega sakanta managanu latte Atiru negi sutanah nama temitiru daga. Ati warragati kafalani ubatani sabakan af iyan in agi sutanah nenyunu daga. Amala faran nungkamnu. Wa anti nungkalu sinjiru. Kan nungkale sidu wada wa antevi. One thing is losing come to me.
garu antu kumbe ka waka na man age sokatat wagga wagga dan jajan torbe dan boun umnanu kessa fite abatti man nu wamman wal alle nu galudide barasa jala murte nu timudide sila ofsine te nyesi age fanna si enna be kadam nerra olade madam nerra ajajira dam nerra baye sanim mosi olin nakajiru mal gofta matako inga yonunjit yoraru manu go terarike o bayeda egerisonu sigamachisu ndendenyu atokul kulluda malo gofta jalala kesi kadanna amma sitifokor rasmiti wan jennu singam no to waqa unduma dandesuda garwa rara kesi kadanna malo biye kana tararami malo wallaga tararami malo arsiti bale tarari tararami malo wasati debubiti tigrayit go jam gonderit ararami malo finfinneti ararami no finnina mi jarundum tru ergamiti ergasirrada kegna innina mi undum tru bullusuf odeso chivuda num fudu wanu gale wangara kegnetti mattane takokamna ati waqana ma undum abduteda atina ma ama undum abiga ke dangala steda biye kegna av naganulad ethiopia dav naganulad nanno kegna av naganulad arratilatte sira gowda dabayote gurasani banif motumma dafi barchmalatte fi qajel sira dabayote isangargar itigargara mani sabagana fi hinoje tantanani moddo sanjirani isankasi wanjallatte waqaf lafarratti gota jalallike garubije kanafataw abboni kenya gadda garaken nufin waaye kenya tude bianin agayin garaken nufin nu tuwaye biye kenya debne wan nagatun nagayini nun sasabin dukkana kana yibsi sabakana fayyisi dukufate kan jiru safayyu sammun sa hafayyu ilalchi sa hafayyu gaayli sa hafayyu waltajji sa hafayyu merka ke sanol ka sal tokko kana naga duwa kadda jalallike hatawela rade biati jalallike hataweda rade biati jalallike hataweda jalalli waqayyo duwanu fata waqayyo galannatu naqatukul fajirtirka kelamalul kasa ya waqayyo wanu dagesef galanni sifata biya kana kessa warrati waamte addan baafatte arrabasani itti gurrasani itti miilasani itti fayyadamtu kuno isaan kana lafti kenya dibe kan biqilche atisnu dibte kan nu mosifte kuno isaan kana ani sinkara dakkati natlaatet harrajal qabe isa duri caala hojini sini faqajelu harrajal qabe isa duri caala mullanni sini faqajelu harrajal qabe hojjedda milkaa dubbadda milkaa haasan kessan adda argatu jecci kessan lafayim buin maqaagofta yesusin utu guddatani guddadda utu motani moa utu jiraatani jiraadda lafti sinin hurgaw biyi sinin hurgaw manni sinin hurgaw nyaatata hada yesaf nyaatata gursummaaf nyaata ta'a baadi'aaf magaalaaf nyaata ta'a hammarraani isinin fixin ajjeesaan isinin fixin cabsaan isinin fixin maqaa yesuusiin bara oola murtuttee bara oola murtuttee arrabaa oola alaamanaa isinii faqajeelu sumaa faqajeelu fayyaan sin dhibin nu jalaa dhukkubsataa hin ta'in harki amaan sin argatin amen dan din sifa qajel
abjun sifa qajelu lallabi sifa qajelu barsimni sifa qajelu farfanna sifa qajelu ergawa qarra sifa qajelu mara la gadala la badula la baba ya baba bado re baba baba shiati ala borra harri maqa yesusin suma khana guya shanta mafasifa taw guya tibanni ke dabalu guya mullanni ke dabalu guya barsimni ke dabalu abeta beta be sifa taw ye ho waqa yorkasa ho imana angafota imana lubota imana rajota imana warrojidu fawjetani imana warrabiya bulchani imana ho imana sitigannada isanatti latte sananitti dabarsa imana hundena imanitti dabarsa imana jalalanitti dabarsa ho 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 sibirana fataw siarkana fataw hattunna jalahinatin duina jalahinatin balanta sana jalahinatin namni kun bae galu indadabin rafiyakitina jalahinafin hojiti wama mefit anaba fatu ye gufta gufta nudagessa nudagessa why ebiye kenya haga nudagessisi hinga me hinga ida falubuman du'i kun hinga ida boichi kun hinga ida jada sagale ba sa hinga ida waqayo hinga nu njedi ida nu singa jenere ida guftasi agalatu askanabatani wajintai angafoton ulatefu murida bali ilalu bataganyen ilalu bakil bakala ila ya waqayo lubay tafa ila ya waqayo lubatarisalu bajalata ila rajota kana angafota kana ila irgamota kana maqa yesus kristos inati wajinintai jarmiani dokna tijalqabe bible society ataw hojeta dunfata fokosata maqa yesus dokna kan abatu ijerati jegoda cha hadem askidu kan abatan daldaloti hoji dunfakan hojetan maqa yesusin hamisaniye idota koka ani gadin debin achiga ani gadebiun sabakana rahadabat amen kababachun sabakana rahadabat agufta siagalatu siagalatu namusa nulatte fulfat amen fiyata taa ulfata taa amma gara sacalutti de majirra yowaqayu jide sacalutti ndarbina yeda kanattani gara isacalu sagantankuni wanta addagodu tokkumma kenya kadanni kana kan ittin cimsinu irbata qulqullu foniif diga gofta yesus wali wajin fudanna kuni mo wanguddada kanaf ayyana kana kana dugudu tokku guddanu assembly gumi birarra isakana utu gara sanatti naqin tumurrema isaboda wadu bacchun nurrawan injirref saboda wasa nurrawan injirrefi akka isinitti himaturre sagantan kuni koree qaba koreensa ammaaf haala tokko tokkoon haala yerootiin haala dhukkuba koviditiin harca'e garuu mul'ata isaa biraa hin hafne walii bilbila namoota tokko tokko wajjin wal dhageenya amma garuu baay'ee isaa luba gaaddoo wajjin inaan walumaan mari'annee goona waan goonu namoota immoo waaqayyo nu kenneen nu dhaga'u waaqayyo bara keetti garaa namaa isiniifaa kennu kun eebba guddaadha. Kanaafi akka kanaan dura isinitti himne sagantaa kana intiniisaa proposaala kana kan nu hojjetan luba magarsaa guutaa fa'i kun waan guddaa of keessaa qaba xinnoo fakkaatti malee waan guddaadha. Finfinnee duwwaa hin jirtu waraqati kun mul'ati ishee guutummaa biyya kanaarra jirti amma addunyaatti jirti. Isa yeroo boodaa wal waamnee yeroo itti mari'annu ni jiraata jennee yaanna sagantaan kun eebbi kun kadhannaan kun akkasumatti hin deemannee yaanna darbee deema miila godhatee lubbaa boori hin naqaa jimmaan hin naqaa wallagga laqqabeessa hin naqannee yaanna hin guddata innee yaanna kan isin ajaa'ibu namooti baay'een yeroo takka takka yeroo waa qopheessitan lolli isaan baay'ata lolli isaa lola baay'ee ka'umaaf illee ka'anii kan boo'ichi gaddi dhufee kan deebi'an jiru staak godha yeroo baay'ee kan karaa ga'anii deebi'antu jiru iluma lola magaa waan gaariin garuu moo'icha nuu kenna waaqayyo. Kanaatii fi yeroo darbee akkuma isinitti himne sagantaan kun madda galii hin qabu. Numatu waa waaqayyoo nuulaateen waan waaqoo nuulaateen
wangonu gona wangonu ketimo wanguru gudagona male wan sesalba mongonu garwara yero kesi fayedemu daf waga darbe kuma lama fu sadi abankenya lubi magarsan kitaba barresani kitaba sina sani tokuma kana blatani especially waldota murtai fikna la nuqamna kanati yero kesi fayedemu daf walda kana yero bay kanu kenen lubata ganyen yero dubne wajinasu wanto kotok kanu gorsu kanu dekam kanu qajeshu kana goda kanu njid kunakasnu kanu njid wa qayinu kenne walda oromo finfinetif macafa kulqulu kana bada sagoni lana luba taganye walda gutu wangela finansi yeroba kana goda kana gona yero dan no owatu balbalanu latu jollele chitti farfanna qope fan yokona goda dan nundidan isanif raji elias ukessa warkore trukuta walda finansi gutu wangela warkore trukuta walda sansusi gutu wangela ro bay pastor niftalem walgayin qabanu njede ro bay etbilbilla wanadatimna kanayna nuchinad abata walda alam bram burayu tno amma jijirama wanto koto koy wan dagenyef pastorin achias ufu raji basrat pastor masarat daba san bakkanu busani pastorini wa qayyo sana ebisu nu jedani yiroba ye ande karasani kamullan waldan kan wagartu moa televisioni moa tvin police kenyi monan mer isanif macafa kulqulu lallabdu silasi macafa kulqulu lallaba ni sinitlan daddafaga daddafa bolesa kenya abbe ukan chalan imullatu robai duduba jollewa qayojira duduba farfato tajira dudubo jiwa qayojira ldagutu wangela financity tari naman bakabu sanunje dejira abusha namijedamu yo unufneta e bolesa kenya raji elias itlanafi itinuga aichud arko trukuta abben betuba inkesan betuba inkyan engadalle gafa gurmesan farfanna sa ibsifat achiture ba inkyan arginer nujra dunu jedin eganulle engadabil bilefini sibil bilun soda denjeen mucha gudata yedokotnu gidoira si barchumu bakeen kabaji amamasi bilbilun soda denje de garu waljallenna abushaye nabiyetti mucata nanje fayna garu adunya ratti waqoyna magudanu gode nu kase baye kenyaf e bakol fambule de gale engineer talila fule duratti achaskottu engineer talilan jiwaqayo jeta ammas jiwaqo jechu dabde balafadetutti kanasi idachivna kanasi tilanna bushan waqayo asim bagasi kay bagaguddatte jenna engineer talila dan aqi dubaddu sagale waqayo sinjenna walda urra wangela betel jamo yero bilbille macafe ebivna inu kana gona inu kana gona inu ndidani walda betel jamo asuma kenya namache namache dubjiru ntifakkatu asuma kenya falatti falla yero baye akamana kenya tuwajiratti fayedamnu besko yokan mana wajiralu bata farifa iddo kana yero baye ndi wajimariyanna kana gona kana gona inna isani ni nu barresani turani kara isanis wante tu samudate isani fi saddanu makenya itansu dan kenya jalala kenya adda qamnaichu shayin unna amirbat misagudda qopa yejira yiroba e bulletin kenya mamitu makuria anumato jeta itimamen mamitu arkoli trukuta mamitu simadame mamitu niro bay e isait anatu be kait wana boti fayeda manjetti kanaf ulfina dasit guvna surrasit guvna arkar gutawit uguma waqayotunu kase goftan sia ebisu ufachavi etan sudan amakale satille attamte e essa siga era
maal godha irtaan hun jedhu humna isaaniin gorsa isaaniin bilbilaan nu wajjin jiru boleessa keenyaa Dr. Daawit yoo as ga'aniiru ta'e nutti maniiru amma sa'atii ja'a booda nan gaa hidhanii Dr. Daawit boleessa keenya tasfaa jaarsolii waldaa gullallee bakka buufneessatti nu laatta tasfu Dr. Daawititti nu laadhu amma dhufu wal ga'ii. Argaa'itti rukutaa. Yaadaan gorsaan kaleessallee oolotaan jiru utuun jiru bilbilaa turan gooftaan si'a eebbisu. Yeroo baay'ee akkasuma yaadaan nu wajjin kan jiru saba isaaf faarfattootaaf kan yaadu walitti nu qabuudhaaf kan dhama'u horii koo waldaa kiristaanaa fan godha kan jedhu buleessa keenya Shaaqaa Gurmeessaa bilbilaa fi turree raajii Ashiixilaatti bakka buufanneetti laadhannaa raajii Ashiixilaa nuufuudha. Keessa keenya isin immoo kottaa naqa tokko kottaa achumaan achitti darbitu yeroo baay'ee walii wajjin kan hojjennu halkanis hirriba kee kanan kaasu boorsaa kee keessa jira hin jiru waliin kan jennu haasaasutu maasofnu boritti fufna kan jennu nama Waaqayyo hiriyaagoo nama isin jaallattan luba gaaddisaa olan kaasee baay'ee naa uwwisa. Harkatti qabaa Waaqayyo si'a eebbisu jedhanii. Dhuguma amma sila yeroo lallabu baay'ee haasa'aa turre baay'ee haasofne jiniini baay'ee maal jennaa namoota kana walakkaa isaatu bilbilaa ture garaagara jiranne akkumatti dubbattuun barbaada baranan jedheen abdiin dheengadde dhagaa ture cal jedhi bosumatti dubbataan jedhaan yeroo inni Dr. Gammees haasofnu walumaan jirraa yeroo inni Paaster Fissaa jedhu Ismeen ilaallan jedhaanii Waaqayyo immoo karaa isaa baay'ee nu tajaajile isin immoo harka keessa wal qabaa. Isiniin immoo Waaqayyo gaabii hin dhumne isin uwwiseera. Kadhannaa nardhaa, eebbii nardhaa, ibsaa nardhaa mana keessaniif gaabiidha. Mana keessaniif wayyaa bara baraati. Amma immoo isa caalu gara irbaata qulqulluu fudhachuutti hin darbinaa. Kabajaanan luba tagannee gara iddoo aarsaatti achitti afeeraa isaan karaa isaaniitti fufuun luboonni tartiibaan seermonii sana dhannaa ulfaadha. Hojii Waaqayyo nu gidduutti hojjete hundumaaf Waaqayyo ulfina haa fudhatu. Buleessa keenyaan maalitti hin jennu? Anillee quxisuu dhaabboonni koo hangafoonni na bira jiru. Itoo isaan geggeessanii natti tola. Sababuma akka dargaggummaaf garuu isaan dura bu'ee hin geggeessa malee har'a isaan irraa bareeda. Garuu na of kalchaa. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Garaa keessaan ol fuudha. Waaqayyo gooftaa keenya galateeffannaa isa galateeffachuun qajeelaadha hin ta'a. Hundumaa kan dandeessu yaa Waaqayyo qulqulluu abbaa keenya dhugumaan maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin yeroo hundaa iddoo hundaatti galateeffachuuniif ulfina sii kennuun qajeelaadha. Fayyina keenyaaf isin ta'a. Maqaa isaatiin ergamoonni waaqayyummaa kee ulfina kee galateeffatu. Mootonni faangonni sodaachaa siif sagadu. Waaqni humni waaqaa ulfaataa suraafeelii wajjin sagalee bareedaadhaan si faarfatu. Nus immoo sagalee keenya walqixxeessine
sif sagadudan yerohunda sifarfanna kul kullu kul kullu kul kullu akayo goftan macha lafti undinu galatasati gutera hosaina oli makawa kayotin kanufu ebi famada hosaina oli Guftan ken Yesus Christos halkanitti kabame sanatti buddena fudate chapses galate fate bartota sati fiskenne jedes ho a nyada kun fun koti isinif kan kennamo kana sena kotif godada akkasumas immoo irbaata booddee xoofoo fudhatee galateeffatees akkana jedhaas isaanii kenne kanatti dhugaa hundumti keessanii xoofoon kun kakuu haaraadha dhiiga kootii isiniif kan dhangala'u dhiisuu cubbuutiif kana yerootti dhugdan hundumaatti seenaa kootiif godhaadha yaa hoolaa waaqayyoo cubbuu biyya lafaa kan baatte kristos nu maari yaa hoolaa waaqayyoo Chubbu biya lafa kambate Christos numari Yahola wakayo Chubbu biya lafa kambate Naga ke nufkeni Amen. Ya bakenya wakarra kanjratu makanke akulkulau motumanke hadufu jalallike wakarra takatau akanu malafarra taitau kan nu ga'u buddeen keenyarraa nuuf kenni yakka keenyas nuuf dhiisi nus immoo kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu qorumatti nu hin galchiini hamaa nu oolchi maalee mootummaan kan keetiyoo humnis galannis baruma baraan amen nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u harra waldaa makaan yesus hin jennu waldaa makaan yesus deesse hunduma harka keessa walitti rukuta waldootii addana jiran waldaa makaan yesus keessaa paastorooti raajooti geggeessitooti ergamnooti tajaajiltooti keessa jirtu kanaafi gara maaddii gooftaatti walii wajjin dhiyaanna isa dura garuu nama sin bira jiruun ati mucaa waaqayyooti ani sin jaalladha eebbifamaadhaati eebbifamoodha isinii eebbifamaa waaqayyo sinaa eebbisu
warri keessumsiisan nu gargaaru amma iddooma jirtan nooraa gara arbaata qulqulluudhannaa warri keessumsiisan qees gaaddisaaf qeesxi babuun achi dhaabatanii namoota nu keessumsiisu. Barabarate kanati jalatu namni kanjalatu kanina manamo wanargamurate kanikakabatamo atgaru Yesus hailan barabarat jalalike dumaranaf chala amanamu make dupadem fito jalalike dumaranaf chala amanamu make
jalalike yesus simsna amite altoko jalate hinjibitu ate yeronda harada kahin ratu maratin garake jalalike yesus simsna amite alitoko jalate hindibitu ate yeronda harada jalalike tumaran aftala amanamu make dubatem fitu jalalike tumaran aftala amanamu make but damn fit fatita atgarun anniftu kakun merkana amana mumman kef jalalike gudda hamarat isbaran ati anaf adda atledalashe ram fatita atgarun anniftu kakun merkana amana mumman kef jalalike gudda hamarat isbaran ati anaf adda jalalike jala amara mumake dupatem fitu jala likhe undaran aftala amara mumake dupatem fitu atiwakuma injijiramtu aransanuma atiwakuma injijiramtu aransanuma atiwakuma araswakuma atiwakuma ratti chaba tu faya yu wala nama
kana laf namni tu fate gade sinol kaba ati gari la gari garuma ti nama gudisu sidu ambeka waga garami amma fon saf diga sa kam fudatten goftan ken yesus jirenya isabarabarat jabese isina eku nagawa qayotin deddebia gofticha hojjecha jiraada nora isina episu ለቶማቲ ወላ በሩ ምማቃቄ ሰኒ ፎን ጀተለስ ፕላን እንጀደማ ወጀተም ቶማቲ ማዬ ጋሪዳ ሜሰገን ታራከም ተርክተኒ ካዩኒ ሳፖን ሳማል ፈካታ ጋሪዳ ሰገን ተነራ ናፍ ሰገን ታዳ ትጀኒ ያዳ ኦልሞስት አሮጋ ለማፋኮቲ በረደብረ ሰከጨራ ህርማ ደራ ወጋሰግ ለፋዳፍ ገገይ ፈሚ አነገሩ ጨራ ዋቀዮ ነገር ጋሬ ወጋ ለማፋዳፍኒ ህርማ ደዋንቴፍ ኤባዳቲ ጨራዳቲ ጅደኒ ያዳ ሰገንቲቺ ሰገንታና ይሚያ ጀደሜቱ ከራማ ነሞታዋቂ ወቲን ኮባይዳ ሰገንታን ኩን ዱጋዱ በቹ ዳፍታናን ሰገንታ አዳቲ ንቲ ሰገንታ ነም ባየን ወጥርገሜ ኤባባዬ ራርገቹ ደንደውዳ ሰገንታ ከነረቲ ቢያፊ እንከደተማ አኩማ አርጋቱ ረሰን ቢያፍ ከደተማ ቱሌራ ሞቱማ ዳፍ ከተማ ከደተማ ቱሬራ ልቦታፍ ከደማታ ከደተማ ቱሬራ ከስማስ ቢየ ለፋ ከነ ሁንዳ ፍዩ ከደተማቲ ቱሬጅራ ይቻል ማለፍ ጀነን ቢይኩኒ ከረከሚን ይያተው ከረከሚን ዋቀዮ ዮንጅራትን ዋቀዮ ወንገርጋሪን ዋቀዮ ወልንንቴን ለፋ ከሚዩ ጅራችን እንደስ ትሬኝ ዳለናማቲ አያኒ ዋቀዮ አራሪ ዋቀዮ ሰቦጅ ጅንጅራቹ ዳፍ ለሞኒ ዋቀዮ ካኒ ሆጂ ዋቀዮ ከስቲን ሆጀቹን በርሞተ ጉዳዳ ስዋንቴ አራራ ጉዳዳ ስዋንቴ ፈርገመ ጉዳዳ ስዋንቴ አችራ ካስቴ ከዳተ ነሞኒ ባዮ ለትዱፈኒ ከዳተ ነራ ከየብየ ቢፈምቲ ከዳተ ነምኒ ባየን ወለት ጎልገይ ከዳቱራ ከየቱ ቢይኩን ረኮወነም ቢየ ከነከስቲ ሙለተን ከነከስ ሂከሙ ደንዴሲ ኢማልፍ ጀነን ዋቀየሩን ማው ገድጀዳ ነጋ ፈዳይ ደረዋንቴ ዋቀየ ዋንጋ ፈቹ ዳፍ ቀብኑሰን ከራ ጋፈቹ ቀብኑ ነከስቲ ወልገኝ ሰብኒ ዋቀየ ወልገይ ጋፈቹን ጋፈነም ዋቀየ አከብየ ከናፍ አራራፊድ ቢየ ከናፍ ነጋ ከፍድ ቢየ ከናፍ ጃለላ ከፍድ ቢየ ከናፍ ወልደንደው ነከኒ ድፉ ደንደው ወጀቹ ዳፍ ሰገንታ ነመ በርሲሱ ደንደው ዳንቴ ሰገንታ አዳት ጀኔ ካሱ ነደኝ ይቻል ባይ ጋሪዳ ተኩማ ነከሲ ጭኔ ከትፉፉፊ እኙራ ማልቱ የገማ ይዘለቱ ማልጎቹ ከመጡ ከዳም ሳትቹ ዱጋዱ በቹዳፊ ሰገንታ ኩኒ ሰአኩመረፉ ጨልቀበ ድራት ዱበደ ሰገንታንም ሁሉም ትውረት ተርገሙ ደንዳው ሰገንታ ወል መቃ ወልዳት ዱዋ ቆጳውቶን ታነ ሰገንታ ወልዶን ቢየላፋ ከነረጅረን መጋላ ከነከስ ጅረን ሁንደል ትዱፈኒ በከተኮቲ ቀልቢ ጌደረተኒ ወልንጅልቢ ፈተኒ ዋቀዮነቲ ከረቹ ቀበን ዋቀዮነቲ እንገለቴ ፈቹ ቀበኔ ሶ ሰገንታ ከናፍ ከነም ተኮፍ ለምድዋ ወል ቢልብሉቶን ታን ሁንዱም ቱ እርገመ ፍደቴ አኒ በረዱፉ ከሰቲ ከነጫለ ሆጀኔ ነውኒ ባየ ወልገይ ወንንም አርጋጅር ኩን ሁንዱም ቱ ወናረረ ከረቻ ቱር ኩን ሁንዱም ቱ ዴቢስ አዴቤ ሁንዲከኝ ወልገኝ እትጋፈተው ማንም ሁንዳቴ ከሰይ ወሪ ዋቀዮ እንጃለን አራረ ዋቀዮ ወሪ በርባን ነጋብየ ከና ወሪ በርባን ወረ ዱጋዳን ዴቡብየ ከና ፈዲብየ ከና ጃለለብየ ከና ሐዊቀም ኖፊ ወሪ ክርስቶስ ፍትጋፈተው ማቀም ሁንዲከኝ ወልገኝ ከስቲ ሰገንታ ከና ሁንዲ ከነመተ ኮጎነላ ሉአንቴ ከንተጃጅላው ከን ከሉባው ከን ካምፓስተሪ ከን ቄሲቲ ሚቲ ሰገንቲቺ ከነመ ሁንዳቲ ዋንቴ ከን ፈርፈታ ዱዋ ሚቲ ዋንቴ አመንቶኒ ሁንድ ሰገንታ ነሚያ ከነረት ከምበረና ሰግለፋዳ ከኩርነፋዳ ተደቻደና ከነርገሙ ደንዶ አብዲን ቀባንቴ ከናፊሞ ኩረንዱሴ ጉያ ሰጋፈ ቢክሲስ ባየንሳ ጉያ ወለካዱዋ ተንታን ጉያ ጉቱቴ ሰገንታ ገረገራቲን ቆፓ ጉያ ጉቱ ጋፈቴ
yero wan biratif kenu nu senchala yero mana waqiyotif kenu tika gudda qabo antef mana waqiyo ijarun waqiyo durat jilbi fachun egre kenye borutif mulata kenye mana kenye borutif hika gudda qabo antef sanafna nu lutudufe kharasan nin karachu qaba wulutudufne araram arara waqiyo ga argachu qabna manta jedun qaba kanaifmo enyurra malte gamechun ndu nam hunderaw ergama mata sadande qabo antef undum toltane yaw jinnu hoji waqiyo kanama tokof kanama lamamti antef boqonnaa dhumaaf sadarkaa irratti bobbaan hundi keenyayyuu hojii waaqayyoo hojjenne mul'ata waaqayyoo nutti kenne sana lafaan ga'uu qabna amantaa jedhuun qabu. Ulfaadhaa eebbifamaa. Ani maqaan koo Jetaa Wangeelaa Tashoomee Hordofaan jedhama. Waldaa Warra Wangeelaa Beetelii jedhamuun jira amma hojii waaqayyoon hojjedha. Mee sagantaan irraa qophaa'ee maal jedhamaa kaayyoon isaa maalidhaa maalirratti kan xiyyeeffate ture? Sagantaan irra qophaa'e kuni sagantaansaa sagantaa Hundee Nehemiyaa jedhama. Hundee Nehemiyaa jechuun sagantaa haaromsaaf hojjetudha. Sagantaan kun kan duraa'ee bara 2005 mul'ata waaqayyoo gara koo fideenii waldaan kiristiyaanaa yeroo wajjin adeemuudhaaf dhiibbaa geggeessuudhaaf maal gochuu qabdi isa jedhuudhaan ka'e isaa booda angafoonni abboonni tajaajiltoonni walitti dhufanii biyya kana keessatti waldaa kiristiyaanaa akka yaada waaqayyootti akka ergama waaqayyootti geggeessuu ni danda'ama isa jedhuun koree dhaabbatee koree nama torba qabu dhaabbatee isa wajjin socho'aa jira. Amma gara waggaa 9ffaa geggeeffamaa jira. Namoota baay'ee daldala keessatti wal argaa walii wajjin kadhataa biyyaaf kadhataa wal eebbisaa daldalootaaf mana mootummaatiif waldaa kiristiyaanaatiif waldoota kiristiyaanaa hundumaarraati sagantaan kun kan godhamu. Har'ammoo jaalala waaqayyoo ta'ee isa waggaa 9ffaasaa waldaa warra wangeelaa akkaana Yesuus Oromoo Finfinnee keessatti taasifannee jechuudha. Jijjiiramni bu'aan inni kallattii kanaan fidee maalidha jettanii yaaddu? Jijjiirama inni fidee wanta guddaan nama ajaa'ibu tokko abbootii amantii kanaan dura hojii wangeelaa keessatti gatii baasaa turani yeroo isaa itti yaadatamanidha. Tajaajilatti dhufu jaalalli abbaa fi ilma gidduu jiru naara'a. Geggeessitootaaf warra amma dargaggoota tajaajiltoota gidduu jiru hinaara'a. Haaromsa guddaatu ta'aa jechuudha. Kanaaf baay'ee itti gammadu. Jaalalatu uumamaa, tokkummaatu uumamaa. Kee darbeenni kaan waggaatti naqa lama ta'uudha. Iddoo biyya keenyatti dhaqaa godhaa'edha. Wal argaan obbolootaa eebba akka qabu sagalee waaqayyooti waan ta'eef eebba guddaa, jaalala guddaa, tokkummaa guddaa, wal gamteessuu, wal dhaga'uu, karaa wal agarsiisuu guddaatu kana keessa taa'eera waan ta'eef bu'aansaa kan kana fakkaatudha jechuudha. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Maqaan koo Hojjetaa Wangeelaa Maanu'eelan jedhama. Kanadha. Waldaan koo waldaan Xooxxoo Wangeelaa Makaana Yesuusidha. Mee tokkummaa irraa akkamitti argitanii isinitti toleeraa gammaddaniittu? Tokkummaan irraa baay'ee kan namatti toludha. Baay'ee gaara fuula duraatti illee nama tarkaanfachiisuuf hamilee kan namatti horudha. Akkas jechuun maal jechuudha? Tokkummaan riqicha. Tokkummaa qabaannaan iddoo hundumaa bakka hundumaa ga'uun hin danda'ama. Kanaaf sagantaaleen guyyaarraa iddoo kanatti qophaa'an waa'ee tokkummaa ilaalchisee baay'ee kan namatti toludha. Gara fuula duraatti akkam ta'e itti fufuu qaba? Eenyurraa maaltu eegama? Gara fuula duraatti maal ta'e itti fufuu qaba isa jedhuufi tokkoffaani kadhatii hundumaa dursuu qaba. Gaafa kadhannee jenneenneennu namni walitti dhufa. Namni gaafa walitti dhufee jedheedhummoo yaada isa kaleessa dheengada teellaattafe gara fuula duraatti fuullaasisuun hin danda'ama. Kanaafi innammaa kun gaarii ta'ee utuu jiru gara fuula duraatti immoo garuu wal tumsuudhaan wal qaruudhaan gara kanaatti wal sassaabnee biyya kanaafillee lafa kanaafillee waldoota kiristiyaanaa hundumaafillee waan gaa guddaa hojjechuu dandeenya jedhee yaada. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Waldaa Galatoomaatii Walaa Barruu eenyu jedhu eessarra? Gargaara Piroofeesara Tashaalee Geetuu jedhama. Waldaa kana si laga xaafurra. Tole miil guyyaan tokkummaa irra qophaa'e kana akkamiin argitanii bu'aan isaa maal jettanii yaaddu akka hirmaataa tokkootti? Akka hirmaataa tokkootti akkuma beekamu haala amma biyyi keenya keessa jirtu kana beekta. Nuyi immoo akka amanaa tokkootti Waaqayyoon yeroo hundumaa kadhachuun gaariidha. Kadhannaan keenya immoo tokkummaatiin ta'e gaariidha. Tokkummaan nuyi kadhanne immoo biyyi keenya tokko akka ta'u
kallatti tokko nakayadu waye nagenya kakadatu sanarratti dakani sagantan kunture amme akam targitani cimetti fuqaba malta kamaitani yadu waye tokkuma saganta maturisa qofa maqasa qofa sontaliya hojitin tawqaba namni gara gari yoqabate yaada gari fi yaada qajira qabate tokkota saganta nakasimmo kuta kamke sattu biya kamke sattu cimi yottu fufe gari de niyada so saganta kun cimi yottu fufe gari da umarratte gargaru buansa sabake yottu kagud namni ke yottu katau gara garu ma sawli fa kakabaj gara garu ma yaada wali kabaje tokokatau amanta kamke sattu amanta kamu jalala labsa gari labsa qajir ma labsa wante dafi cimi tokka fufu njeda inyura malto yegama kadam santis namadun fa waldata manawante hundu marran egama tokkon tokkon kenyi gaheni qabanna tokumma kana kani akka kandi gamne kajabatu samni kenyi tokokatau bakmo jirrutte chuda walla kristanarra egama tajajilto tarran egama sin war media ra hoje terra sin egama so undi kenyi wankaje lawlafsine dubanne yanne tokumma ku motumma sabiye gaggesu fille hoji salbesene yada galatoma talila de resa guta manje dama ga kanan ujeddu dandi kille sopiati kanan ladde guddade mo ga walda worra wangila makkani Jesus kesetti udda galatomi saganta tokku marratti wala garri jirra saganta kanakami lergetti mi kadu faketti wa mti tokku ma kuni ga erobaye rtb la faketti wanta tokku ma kana saba kenya gidduti daga maola garu hundem burru wanta kanai machaful kulluda machaful kullu chala wanti tokku ma versi sunjiru wanti jala la versi sunjiru kana fi saganta kayo machaful kullu ke sajiru kani abbotin kenya abbotin gotonna mantir targamani luboni kenya ko kana moderga gona ka kesani worri anisa ka wangela kana mo borfu dani laga je sudan dan hundumtu karra da magajilla tinamni kessa de benjiro maqasa qofo tuntane chemistry tsayu akata tinamoni argamani wal makin tsayu dugar matto kumata usagar siza aforatis fonetis bayne bfame karanna godame wa kayo bayne bse fonetisimo sakale sara namarra baradutuna drojra saborif mona naman abdadusimo bratinarge kana saganta baydin kitur kanafi saganto le akasi cimsani tifufuda fi walda kristiana ra namu taqum farra taw male tajajirto tarra malto yegama kam taw kam tokko kanani amma sitti saganta kanarati bardani sa ba asafu datani kani namu ta magana walti kabani namu ta kubala kamani da kuma sala gaba sarra da genye chuda kanafi koren serani jarame ba kana namala maf sadirati gatani di sutuntane korella maf korenseera ne jarame abanni kunu mo maddegali mata saati independent te kabate white search of dande chud etwa de meti akuma kana mona monni hirmatan kana mo saganta kana hirmatani fakkenya fantin no ragasnen e kasen nastime sagantan saati sadittu amme namni amma saati jaati tare amma mayu sanu saganta fin interview gol kana kan feol taru ni puta so inni wa mo baye importance yokani gati wanti kun bua wanti kun kabu sirriti hubate mo amantoni sirriti rattar bachu kabu jajjabe famu kaba inni dibata kabu dibata sanni karshi san nami kenna ga mitire namunduntu kenna ga wuni jajjabe famu kaba anjeda dagala tazur fa fadda sanille ani ergama ka felo tufanje dama da abba mullata walda mana mati waqayyo ti waldan kenya jemuratti kana ka felo tufati akka wangelatis akka sabatis wan waqayyo swagn sabni jalatu sojjeda kan dagle tomi walda fal romo kulalle to lagere jirra sagantare irma takami nargite sagantan bai dugar chudafi sagantani hanga rahir made ani akatti tukame simbeku
turis simbeku yani presence yukan imu argamu waqayyo kan irratti baaye namana abotin imu baaye kan dur media dan fago dan ilallu ro ayyana woggan okin moggan arofti seenu fa wogga ro fasika manamenu ero kana fa media dan ebisan aboti guddo woggando tolda makane yesus turille presidentu talleta ana sitarge baye nitin ebi fami baye waqayyo agalatu baye bareda da saganta baye bareda da saganta irrecha lamu jalala duga itargituda lallabni si sumature jalala feki sontain jalal soba sontain jalal isa duga itarginuda baye bareda da jedin furadde tebi famira gudda galato miti tari tokkumman cimudaf enyura malto ege masaje bakasu mulda kristiana taw mala na mufa tajajilto ta taw mala wante enyura malto ege makana chala cimso gas durotte akmo bare netille waldati tokkumma dafi wonto tafayeden of gadde bisu ifamo lilachu akasumas jalal duga qabachu akasi one thing kana qabachu qabna jedeen amana kunu duratille kanu mabarane inni biraka yomu ani tarkanfitokko tarkanfachu qabdanati jechuuda fakenyaf waqayyo nagaan akkatawin barbada tokko akkatanun barbada anafsi garu tokko ta udaf garu atis wan isu qabdu dinista anis wan isu qabunan isa kanaf wan gaddi su qabnu gaddi sin wan qabachu qabnu san hin qabanna gudda sana jechu tokkuma kenya sana recala mo ka akka waldatis akka kitaba qulqulutis jechi kiya takkan jirti ro baye kitaba qulqulunu bisam akka waldatis te akka biyatis akka ummatatis dibba umne hujjechu daf tokkuma marbach sara jede na mana tokkuman amantu taf qofa miti ummata kenya hundafu warbach sada kanamu goftan yesusu tokkumman humna akqabu kitabaratu yonutimu seitanu tokkotatu male inojjetu jer kanaf tokkumman barbachisada motumma waqayyo motumma nama keso qofo sontain seitana kesatu tokkumman barbachisa kate humna akqabu dubata jeju kanaf tokkumma kenya cimsachu qabna kasabatti yo nu tokkotane kani sofiti dabalu dandeng kanaf tokkumma kenya ratti gati kafalu qabna wan isu qabna wan tares dagachu difa magochu qabna kangara fundura akami takka tokko ittitanu yanne ratti cimne ojjechu qabna jedeena mana kanu gudda gele tomnu ulfa thank you ngiradda